Gibeen tarkaanfadheene sokorruun ilaala. Seena taa'a. Maal dalagaa ooltan mi'a maalirra ooltan? Inni madahaadha maali wanti har'a irra oole sitti himee hin fixu beeyte. Har'a kaa kunoo jechuun. Eewaa. Baabura takka deemite. Baabura takka deemee quccubanni 10 takka shammatee ijoollee tiyyaa kun akkanatti waadaa isifadhee galee beekti. Mee isinuu akkam ooltan maalirra ooltan mee? Haadha Muhammad mee maalumatu jira? Haadha Muhammad maal jedhee sitti hima barosoo waan na dhageette jechuudha. Bariida jaarsattiin dhamaatuun takka jechuudha. Bakkuma isiin ooltu bakkuma isiin waa achi buutee dhabnee maal isiin barii bada haadha Muhammad. Na dhiisimee abbaan hawaa oduu bakkeen oolu argite jechuun bakka ila bakka qamaatti san oola. Maal kun akkatti ijoollee tiyya waa quccubaluu 10 takka shammatee ila quccubaluu 10 takka shammatee fi kun baabura takka dhaqadhee baabura takka galaa jira jechuudha. Maal jedhe sitti buna takka illee malakkaa 3 takka bitadhee soqote takka illee waa bitadhee. Akkasumatti ka ijoollee tiyyaamee sanuma afaan soba jedhee bal'ina namicha dadhabee namichi kun ka oolu mana caatii malee waa takka bakka maal inni oolu sun hin jiru beekte. Maal jedhee sitti mada haadha Muhammad badhosoo jechuun badhosoo dhageette bakki inni oolu sun bakka namni hin deemne oolaa barma maal jedhee sitti maree badiyaa. Mee bishaan wayillee noo baasmee bal'ina. Deebuun takkan ajjeestee mana baabura sanitti baabur sunillee horofaa qaba. Maal jedhee sitti ofii hin talattiin takka jechuun Dubaay deemte kunoo Dubaay erga deemte waggaa tokko guutte mee namni birri 50 illee hoodha namaan jedha kunoo ka akkatti ani ijoollee jirtu wajji rakkadhe isiillee asii achi deemte achi buutee si dhabe kunoo mee bilbilumallee inuma eega bilbila kanarratti yoomuma naa dawwalte hin taltumti tiyya jechaan. Badaara haadha Muhammad na dhiisimee gubaan keessa jiru osoo argite hin dubbatin. Maal jedhee sitti hima? Waa ila quccubaluu 10 takka jechu daakkadhee ila kunoo ila ofii akkatti inni daakillee homaa hin jedhu mee bishaan wayillee nama baasi. Bada haadha Muhammad silati bishaan wayillee namatti hin kennitu. Haadha dhagi kunoo haadha dhagi kunoo bada haadha maali? Maal siin jedha haadha Muhammad kunoo fi ila midhaan ila ibidda nyaatee quccubaluma 10 tan osoo waan biteen argite jechuun maal sitti mee hin fixu. Maal gubaan keessa jiru kun akkana hin talatti sunillee kan waan taate hin beeynu mee hin ayna ka ofirratti yoom akka nu dawwaltu mee maal beeyna ree nuti haadha Muhammad. Maal siin jedha kun ani gubaa kana keessa jira. Mee ati hoo maalirra oolte mee badi mee maal hojjechaa oolte guyyaa har'aa mee maaltu jira? Sa'a sanillee elmattee baraan sa'a sanillee hin elmanne akkasitti kunoo jabbii ijoolleen baddee sun itti gadi dhiiftee maal ijoolleen mana kiyyaa waa dhageetti hin dhageettu bara waa takkallee. Maal jedhe sitti hima badiiti. Bara wannumaan ani hojjenne takkallee hin turtu. Bada haadha Muhammad. Ijoollee zabanallee dadhabne kun uumama takka faayidaa takka hin qaban. Jabbi mallee namni nama jala qaba. Waa walitti soorofaa qabdi beekamaaf ture barbeeyte ani. Kunoo kaayila kana fakkaata harceen ani daakkadhee galee kunoo asitti naqadhee. Kunoo amma asitti naqee kaamee ijoollee tiyyaa haguma. Intalattis yoo waa ka Dubaay san deemte ka waa ka nutti ergitee waa bitannu ila kunoo asitti naqadhee harcee tana jechuun ila kunoo ijoollee tiyyaa tana xoroshaaf maal godhare. Jirutu jiru ka deemellee ka biyyaa bahellee nu dagata kunoo akkanatti jiru kunoo daadhamaani. Tanuma kunoo. Kunoo ka achi godhee ijoollee manxiqqa shoole afaan soba. Namichattiin kunoo homaa dadhabamte mana caatii malee gadi hin dhaabattu. Na dhiisimee madaadha Mahammed. Na dhiisimee maal siin jedha. Baaburri illee horofaan isaa. Na dhiisimee baabura adaanaa ka jedhan tokko dhaqee. Shama kanaa miizaan isaa birrii meeqa namarraa fixa sitti himee hin fixu na dhiisi. Kanaafuu baaburri isaa kanaaf horofa akkasitti waa homaan jedhu jennee dhayne nuti. Maal homaan jedhu kun kaan hin gahu. Akkasiin jedha amaanee kaamee. Inshaallah bada haadha Muhammed kaamee ammame qorqoorroo tanallee bar hintalattiin sun yoo waan dawwalte jedhe harkatti qabadhe ani. Ana dawwaltullee nagarra yookaan yookaan akkuma tasaa naa dawwaltu ta'ee badi. Sadii manni baaburaa sun kun akkanatti daakuu godhee. Mee kaasaa sana osoo ilmatti aannan nuti qice ijoolleen badde jibbiitti gadi dhiifte kun akkas taane nuti bunatti rajatti sanachi waa gadhaabanne gadi ciciifna kaane xurashumooyii xurashooyii fi ijoollee gadi ciciifna homaa amma ka homaa maal jedhee sitti maree bada haadha maane bada haadha Muhammad ila wanti tunillee waan bareeddu wayiiti ila waan tanaan banan sani natti fakkaate jedhi ka. Kaayamee akkasittuu kaawoo kawaanaa dawwaltuuf intali kaawwatoltun agarre. Waa meeqa itti baafne kun wajjin hafte. Maal jedhe sitti mare. Bada kana Muhammad bakka kaamee nullee gadi ciciifna isinillee nagayaan bulaa. Kayirra bulaa kan inshaallah bor wal arguuf deemna mee yannollee hin deemna. Taaziyaa sanillee hin deemna bor. Taaziyaa sanillee hin deemna bakka rakkoon qabu jedhi kaa bor. Maal jedhe sitti maree warra inshaallah hin deemna jedhe taaziyaa sanillee boru kamee harcama tanarraa qicadhee deemna jaayimetti jechuudha. Akkas hin darba haadha maali jajjabaadhuuti uummata akka yaadiniiti. Keeri maafi wanti hundinuu kaa mala intalatti sun illee inshaallah inuma na dawwalti yookaan samuuna kana jechuudha. Inuma qabadha kun bilbila tana ka dawwaltu hin agarre ofii ima qabadha ofii ka faayidaa hin agarre. Kan isin darba haadha maali bakka kaa. Bada haadha Muhammad bakka nagaan naa buli atillee ka bakka boroo wal arguuf deemna. Akkasumas hin jedha maal sin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijoolli kophaa kiyyan ta'e malee isaanii hojjedha ture. Gin kophaa kiyya jira. Waa jechuu hin danda'u. Homaa godhuu hin danda'u. Namni kophaa jiraatu rakkisaadha dhugaa jechuudha. Garma isin jedha inshaallah gaafa namatti makemee akshina kanaa waliin waliin ni hojjedha. Inshaallah akkasuma immoo like, share, subscribe godhaa isiniin jedha. Kanaafuu yoo isinitti tole koomentii jala na barreessaa. Kanuma isiniin jedha dhugaa rabbi share, share, subscribe nutti roobsaa waan biraa isiniin hin jedhan. Subscribe, like, share garuu yoo isinitti tole okayidha. Yoo immoo sirrii miti ta'e illee koomentii jalatti sirrii miti naan jedha. Kanuma isinitti dhaama isiniin jedha turtii gaarii.